saniifu ummanni keenya namicha kana ija takkaal firraa laaltanii namni rakkoo qabu isa qofa hattuu ijaare gantuu ijaare namni gartee ummata ficcisiisu jiru isa qofa inni yoo qote oromoonni khasaarti amaaraan nu dhufa mitirkishoon nu dhufa amaarri yoo dhufe maal fide watak waan amma gartee warri dur qawwee gurguratee shanee keessaa yaa'e biyya alaa tanaa taa'ee haasa'u tanan dhageeffatanii jiru warra qawwee gurguratee yaa'e yoo jarri kun biyya qabate nu dhumattee biyya san dhaynee ilaaluu hin dandeenyu gartee nu beekanii fuula nu beekanii opiidiyoon gartee haa qabsaa'otaas way beeyti nama hunda haa qawwee gurguratee si yoo dhaqee han qabsaa'oo jeen qabsaa'uma jettiin si gale opiidiyoon bar nama Jaawar Mahammad Arrabsaa wanti Geetaachoo Raddaa faarsu bar si gale Jaawar Mahammad jechuun nama gartee waan hin jirre opiidiyoo baduu haate badinsarraa hambisee qabsoon tun Oromoo harkaa bahuu caala hireen tun Oromoo harkaa bahuu caala jarri jaarame jaruma kana isaanitti haa kennu jee osoo irra duulamuu raabaadoor irratti qat godhee Oromoo amansiisee isaan jala deebise kursii tana jala qabna jee asii biyya gale si gale gaafa kaan dhufanii halkan marsanii baareessanii achi firra ari'anii jechuudha opiidiyoon nama akkasiiti jechuudha saniifu awwanniin juu wanniin isin kadhadhu doktoroota wajjira biitii doktara hin qabne biyyaa miti biitii barsiisaa hin qabne biyyaa miti andugaan siin jedhu hattuun biyya guddatte hin garre biyya khasaarte malee durriyyeen biyya jaaramte hin garre biyya khasaarte malee biitii kan jaaramtuun barsiisaa hayyoota doktoroota profeesaroota kanaan biitii jaaramti jechuudha kana beeleysaa hattuu sirni badhaasu sun sirnaa miti jechuudha boo ilma doofaa bar ilma daafee bar abbaan bar kun kiyyaa miti eessummani bee jaanii bar ilmuusaa kun keenyaa miti si gale kabiyya diigu kabiyya jaaruu keenya malee kasaba diigu arra Oromoon fi ganda wal qottee ganda bira qottee gosa wal guurutti jirtu si gale harargee dur gosan beeyne Oromoo taanaan obboleetti siin jettu amma gosatti harargee wal afaan dachaase kun abal waliin jette harargeen sadarkaa sanitti Oromoo tana diigee facaase osoo dandeega dafnee rabbii nu dhaqqabee fi dhaqqabne malee dafnee fi dhaqqabne malee silaa bar diigamnee kaane bar silaa bannee kaane bar si gale saniifu Oromoon yoo abiyyi kute maaltu yoo abiyyi kute badhaadhinaan dhufa dhugaan siima namni taa'ee mari'atuuf carraa qaba namni kan mari'anne namichi nama dhoorku qaallicha kana jala mureetiin siima si gale qaallicha kana ammaasunu caalaa nam tokko namni itti laffe bara dukkanaa bara inni hin jirre san ni jiraa jennee as baafne wanni amma isa jala yaatu waan garaa qofaa jala yaa'an siin jedhu dhugaan siiman yoo xiqqis takka tush waajaan biraa kutti takkallee cufti baasaboora sii fi shaqaatteetti teessiin siin jedhu baasaboora fi qabdee rabdi ta baasaboora qabdu tan qabne yoo akkamittiin bahaa haala mijjeefatteetichi tattaa'u jirti jechuudha si gale bu'aa takka wanni garteemmaa isa jalatti hafeen jiru waan amma gandaalizimii waan nan gandaalizimii waan gandummaan qabsoof fidde tana tun numaa keessa hin jirtu tun seenaa isin qabdu beekumsa siyaasarraa isin qabdu galee gandaa baluuti jennaan isin bakka siyaasaan isin san tun waan hedduu siyaachiftu hin qabdu bira kuti so saniifu wanni amma gartee isa jalatti hafe waan garaatii fi waan gandaalizimii yaatu tana malee namni siyaasaa beeku siyaasaan namicha kanaan tarkaanfachiifti
fuul dura nu deemsiftii je'ee namni beeku gale tokko agartee qaallicha kanaa wajjin dhaabbachaa jiru hin jiru jechuudha gale tokko itti aansuudhaan tatumura hayyoota keenyaaf hin dhaamsa qabaa hayyoonni keenya waraana kee jabeessu qabda biyya takka kan bulchituun humnaan siyaasaadhaan siyaasaa san bira humniti jiraachuu qabdi humniti sun eenyu wabu marroo dirribaa fa'a gale mariin guddoon biyya alaa tana qophaa'uu qabdi waan kana irratti durirraa qabeetumaan deebi'a wanni itti namicha du'ee kafannee janaazarra salaannee qabrirra geessine awwaalarra wallolu jirruuf hayyoota keenya afaan ta'u jira jechuudha tokko taanu bilisoomsaa jenne isin daddabne tokko taanu gabroonfadhaa bakka warra kaayyoo harkaa qabu warra fedhii sabaa guutuuf halkanii guyyaa gartee gaaraa fi dheebuu fi caamaa bona keessa deemu siyaasaa isaanii tolchuuf qabdanii jechuudha siyaasaa yoon tolle waraanni bichaan bu'aan qabu waraanni kan amma qaallichi kunuu gartee shayxaantichi kunuu halkanii guyyaa leenjisaa oolu hummaa nagembuuf ni miliyoona meeqa leenjisu jira waraanni bu'aan qabu siyaasa hayyoonni siyaasaa kana tolchitanii tokkummaadhaan addunyaa tanarra deemtanii gurguruudhaaf dura wal idduutti hayyoonni gattaa'ee mari'achuu qaba hulaa cufatee wal cafaqee warrigee sigale raasee aanan wal baasee sigale dhadhaa bahuu qaba aanan sun sigale yoo waraana laali qaallichi kun ilmaan namaa dirqii walitti qabee guyyuu leenjisa maaliif nagaa buusuu hin dandeenye siyaasaa isaatu kijibaadha siyaasaan isaa harkaa facaatee namni tokko yoo siyaasaan wayyaaneen bar osoo diinagdee qabdu osoo waraana qabdu osoo cimina qabdu siyaasaan isii bichaan jalaa facaanaan ummanni gartee amantii irraa dhabnaa wayyaaneen kuttee bar kun hin jiru waraana walitti qabee asii footoo si garsiisu kana waan guddatti lakkaa'en kun ijoollee ummataati way inni daddalee fidu jira ijoollee ummataati bar haadha abbaa isatti qawwee dhukaasa sitti hin fakkaatin kun yoo ati jabaattee haatetii fi abbee qawwee dura dhaabde sigale kun torbaan tokko hin ga'u jechuudha kana gochuuf tokkummaa kee jabeessu qabda ijaaramuu qabda nama ifi ijaaramee biyya ijaara nama ifi ijaaramee sirna ijaara nama ifi ijaaramee sabaa sablammii wali qabee ijaara teetii ijaaramuu qabda jechuudha kara humnaatiin ni qabda qabeenya ni qabda wali dhuftee ijaaramuu maaltu si dhorke mee hayyoota oromoo kana keessa nama walirraa ajjeesanii jira hin jiru afaanii wal arrabsuun bu'aa rakkoodha rakkoo miti afaanii wal arrabsina rakkoon hin jiru arrallee wal arrabsina fuula durallee wal arrabsuu teenya nama fi wal arrabsa rakkoon hin jiru sun walitti arta wal arrabsitan wal afaan dhuftan waan sabarra wal arrabsitan malee wasanni takka jaartiin isin wal jalaa fudhattanii irra wal arrabsitan hin jirtu jechuudha waan sabaa saniif tokko ta'uun yeroon isaa ammaa jechuudha waan dhufaa jiru kana gartee dura dhaabbachuudhaaf deengaddaas 2008s osuma kana tokko taa janii isin kadhataniitu oppiidiyoon fudhattee arra oromoon gatii tana kafalu jirti jechuudha arraas kunoo tokko taa jenneetuma isin kadhachuu jirra wabolleen tokko taateeti ijaarsa tokko jala socho'uu jirti biyya alaa kana tokko taa walgahii guddoo yaamaa waan garaa keessa jiru waliif facaafadhaa abbootiin amantii abbootiin gadaa hayyoonni communityidha hogganoonni communityidha sigale hayyoota kana dirqiidha waliif finne hayyoonni keenya afaan tokko ka dubbatu
wanni gartee sheeyxaantichi kun sodaatu waraana caalaa nama jaarame sodaata yaada sodaata namni jaarame yaada fida waan ta'eef yaadni gartee isa kana kaasee biyya dhugaa ijaara waan ta'eef inni if ijaaru jira malee gartee biyya jaaraan jiru nama osoo namni asii dhumu masaraa jaarratu nama osoo doktoroonni gaafatu gartee khashlabbi wali qabatee billici jala deemu kun hoogganaa miti hoongeessa malee waa'ee kana gubaa gataa ilma oromooti mootummaa oromooti mitirqishoo oromooti maarree wajjirratti hin duullu mitirqishoo wajjirratti hin duullu adeeroo mana sarraa eegalii biiroon isaa hundi jara ati jettu kanaa bara manni isaa tana halkan inni gangalchaa bulurraa eegalii hanga biiroo isatti hanga gartee warra lolu bira dhaqutti jarri firaa bar intala dubrii ilma dubrii eessumaa kanaa bar kan inni biiroo guuttatee bira ta'a inni nuu mataan isaa maali yale mee khee ta'uuf maal siifite gaafiitam sii deebise afaan oromoo afaan federaalaa godhe finfinnee magaalaa gudditti oromiyaa godhe daangaa oromiyaatti kabachiise mee maaluma godhe eega aangoo qabate naa himi mee wohuma takka gaafii takka deebise Itoophiyaan nu bulcha maarree nu bulcha sinjan Itoophiyaan tamitan bulchu jiru barfaarsee bulaa warra shanee qawwee gurguratte taqabsaa'oo ta'e Facebook kanarraa eettu takka waan isin jettu laalamee jala yaa Itoophiyaan nutti qaatti Itoophiyaa bulchuu qabna jaa mee abiyyi bakka tan bulchuu jira finfinneen ala Itoophiyaan bar Bahardaar Itoophiyaa Maqaleen Itoophiyaa Matakkal Itoophiyaa Somaalee harri hundi Itoophiyaa bar mee finfinneen ala eessa bulchu Itoophiyaa tan bulchuu jira mee Itoophiyaan nutti qaatti Maqalee baan bulchine yoo dhiira ta'e Bahardaar maan bulchine hay sun Itoophiyaa miti Itoophiyaan nutti qaatti Itoophiyaa bulchuu qabna maarree bulchuu qabna Oromoon maarree hogganu jira adeeroo kun Oromoo miti mootummaa Itoophiyaa tikka isin jettan san yoo ta'e deemee Maqalee faa heeraa qabachiisu kunoo TPLF amma boordii filannooti muqee finna qaajeeni sigale kunoo muqee finna qaajeeni TPLF maaliif deemee heeran qabachiif naannoo Amaaraa mana barumsaa tokko mee banaa jedhaniiti barsiisota hunda cafaqanii manni barumsaa guutuun nama miliyoona 5 olii barumsa malee tattaa'u jira maa dhaqeen qaba Itoophiyaa isin jettan sanii Itoophiyaan nutti qaatti Itoophiyaa bulchuu jirra jedhan Itoophiyaan finfinnuma qofa so saniifuu waan jaankii kanaa tagartee duraanuu qawwee gurgurattee baddee dhufte tana hin dhageeffatinaa uummanni keenya hayyoonni keenya ijaaramuun dirqama jechuudha. Ijaaramee tokko ta'e immoo walii jabeessuun waan dheengaddarra wal dhabdan sirreeffatanii tafuuldura irratti mari'attanii kaayyoo lafa kaayyadhaa deemaa faajaa gorsaa malee akkamitti abaluu fi abaluu walitti araarame jettanii lafa dhiituun bu'aa dilas qabuun qabu jechuudha. Sirni kun sirna kute waan kutee wajji sabnin kutu Oromoon anarraa isinumatti waywaadha beekumsa xiyya xiqqaa kanaan isinumatti waywaadha waan guddoo as deemu jira waan as deemu tana abbaatti ta'uudhaaf ijaaramuu si barbaachisa heddumminni ijaaraminsi keessa hin jirre bu'aan qabu heddumminni hayyoonni kee waliin dhageenye bu'aan qabu waraana qabaatteef biitii ati gartee hoogganuu dandeessu hin jirtu waraana osoo ta'e qaallicha gartee nama agabsee meeshaa waraanaa galchu waraana leenjisu halkanii guyyaa waraana leenjisu kanaatu gartee faayidaa argata osoo waraanni faayidaa namaa kenne waraanni bu'aa takka hin qabu siyaasaa tolteetu waraana baay'ate mo'a siyaasaa tolfachuudhaaf hayyoonni keenya afaan tokko dubbachuu qabdan afaan haasawuun kun gaafa kana je
kun mootummaa Oromooti jee kun kanuma kunuunfan ummata keessa burjaajii uumamte tana tokkummaadhaan walgahii guddoo waamaadti abadan jaani kun nurraa dhaabbachuu qaba jaani sigale saniifu awwanni isin karadhu tanuma arra tanumaan isiniin jechuu dhufe obboleeyyan kiyya kanaa wajji mari'atanii tiganaa abiyyi wajji biyya jaaruu dhiisi mana tokko jaaruu hin danda'u nama mariitti amanuu miti qaallichi asiinsi wajji haasawaa achiinsi waraana osoo mari'atanii manguddoo kaafaawwatii fi ta'aabaawwata dheengadda manatti itti dhayitee yaaboon hunqaaneesini amma akkana nuun jeeni rabbi sodaadhu waraquma takka nuufarrami jettee manguddoon sun kadhattee daddabdee jechuudha. Eega waliin naqee booda irraa quban qabu inni. Nama mariitti amanuu mitiin siin jedhe. Nama mariitti amanuu wajji mari'attaami. Sheeyxaanaa wajji mari'attee biyya tam jaarta. Sheeyxaanaa wajji yoo mari'atte biyya diiguu, bultii namaa diiguu, saba diiguu, gosa diiguu. Kana qofa wanni ati mari'attee sheeyxaanarraa wanni ati arkachuu dandeessu. Kun sheeyxaana duraan itti sineemi. Saniifu wanniin isin hinjuu, wanniin isin kadhadhu. Laal mari'atanii biyya jaaran malee maraatanii saban diigan mari'adhaa ayyoonni. Mari'adhaa. Wajji dubbadhaa. Wal dhageeffadhaa. Waan sabarra yoo wal dhabdan taate. Ta'aan gooti nama hunda geessi. Kadhalatullee geessi aangoon kana lafatti hafte. Wanti xiqqoo tanan seenaa aangoon quufa geessi. So namichi gartee duriyyee jaaree hayyoota biyyaa baasuu, hayyoota qoosuu, hayyootatti wanta ta'u jira waan ta'eef hayyoonni keenya mari'attanii waan kana xumuratti godhuun dirqamaan isiniin jaa. Baay'ee isin jaalata sheekkaa Abbutaatii baay'ee isin kabanya.